yeroo dur barataa ture sana daa'ima ta'ee ministirii saddeetaffaadha ministirii fudhannaa turre yeroo sana rafeetaan ribni na fudhate sa'aatiin darbe. Qormaata qabdu jechuudha. Qormaata irra jiru hiriyoonni kan akkuma keessanii kana taa'aniiru yommuu dhufu Amaariffa fixaniiru. Fixaniiru borcuma achi keessaa baastee kan qormaata nuu kennitu iddee asnaa goote kophaa kee as taa'iitiiyyuu qormaata fudhadhu naan jettee waraqata fiddee natti kenniti. Barreessuudhaan nuun jedhu eessaa dhufu maqaan koo hin badde narkaa badde. Maqumti keemu. Maqaan koo narkaa badde. Maqaan narkaa badee jennaan teacher አንድ ጊዜ እንጀሌን ጋፈት ዱፍቴነ ጋፈቴ jennaan ay teacher maqaan koo irraanfadhee iddeen itti gate wallaaleen jedheen dhugaadha maqaan koo tun narkaa badde naasuu dhaqu jennaan booddee ishiin poolisii qabnaan dhiistee baate. Gurmeessaa kan jedhan hiriyaan koo jira isa bira dhaqeetan gurmeessa maqaan koo narkaa badde maalnaa wayya jennaan wayya admaasuu jedhe dhiisi gaan jedheen amma argadheera. Na wayya admaasuu jennaan sana naa galee dhufee kan yeroo dur barataa ture sana daa'ima ta'ee ministirii saddeetaffaadha ministirii fudhannaa turre yeroo sana rafeetaan ribni na fudhate sa'aatiin darbe. Qormaata qabdu jechuudha. Qormaata irra jiru hiriyoonni kan akkuma keessanii kana taa'aniiru yommuu dhufu Amaariffa fixaniiru. Fixaniiru borcuma achi keessaa baastee kan qormaata nuu kennitu iddee asnaa goote kophaa kee as taa'iitiiyyuu qormaata fudhadhu naan jettee waraqata fiddee natti kenniti. Barreessuudhaan nuun jedhu eessaa dhufu maqaan koo hin badde narkaa badde. Maqumti keemu. Maqaan koo narkaa badde. Maqaan narkaa badee jennaan teacher አንድ ጊዜ እንጀሌን ጋፈት ዱፍቴነ ጋፈቴ jennaan ay teacher maqaan koo irraanfadhee iddeen itti gate wallaaleen jedheen dhugaadha maqaan koo tun narkaa badde naasuu dhaqu jennaan booddee ishiin poolisii qabnaan dhiistee baate. Gurmeessaa kan jedhan hiriyaan koo jira isa bira dhaqeetan gurmeessa maqaan koo narkaa badde maalnaa wayya jennaan wayya admaasuu jedhe dhiisi gaan jedheen amma argadheera. Na wayya admaasuu jennaan sana naa galee dhufee kan